Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya biyya keessa biyya ala teessanii kan nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha amma sa'aatti odeeffannoo akka waliigalaatti akka biyya keessaattis ta'e akka Afrikaa akkasumas akka addunyaatti taateewwan gurguddoo jiran isiniif dhiyeessinu irra geenya jira. Odeeffannoo yeroo kana isiniif dhiyeessuuf asitti argamne kan jirru an Taganyee Daaqaa akkasumas Abboomaa Qasoo gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammii nu faana jira hanga xumuraatti nu faana tura. Hayyabbo akkam baga nagaan dhufte odeeffannoo keenya har'aa akkuma baratame taateewwan gurguddoo biyya keessarraa gaafa eegallu konkolaataawwan deeggarsaa namoomaa naannoo 79 ta'an deeggarsa meeshaalee fi nyaataa fi meeshaalee adda addaa qabatanii gara naannoo Tigraay seenuu isaanii dhaabbanni nyaata addunyaa beeksiseetu kan inni jiru. Kanarraati haa eegallu odeeffannoo keenya. Odeeffannoo keenya dhaabbata nyaata addunyaa wajjin wal qabsiisee akkasumas qabxiilee baay'eedha kan qabannee jiru. Gama bargamattis dabaruudhaan keessumayyuu COVID haaromni yookiin COVIDin bifa haaraa mul'ate kun Afrikaa keessatti mul'achuun akkasumas pirezidaantiin Afrikaa kibbaa immoo waan kana balaaleffatanii kan isaan jiranii dhimma kanas ni kaasna achi booda immoo waa'ee dhimma Boeing wajjinis wal qabatu daawwattoota keenya biraan kan geenyudha. Akkasumas dhimma ministeera barnootaa biyya keessaan rakkoo kaabaa wal qabatu kanallee naannoo Affaar waan jirullee kan tuttuqnu ta'a jechuudha. Kana wajjin amma ajandaa keenya isa jalqaba gama biyya keessaatti kan nuti eegaludha. Dhaabbanni nyaata addunyaa konkolaatota deeggarsaa namummaa fe'ee gama 78 ta'an magaalaa keessa geessuusaa peejii gama Tiwiitarii isaarratti ibseeti kan inni jiru. Kananas wajjin wal qabatee gama akkuma beekamu waraanni kaaba biyyatti gaggeeffamee eegalee booda lammiileen baay'een jechuudha kanneen naannoo san keessa jiran keessumaa kan kaaba Itoophiyaa jiranii deeggarsa namummaa akka barbaadan gabaafamaatti kan inni ture jechuudha. Kan ammoo gama mootummaatiinis ta'e dhaabbilee intarnaashinaal adda addaatiin yeroo garaagaraatti deeggarsa godhamuuf lallabamaatti kan inni ture jiru. Gama kaaniin immoo sagantaan nyaataa addunyaa kun jechuudha. Sagantaan nyaataa addunyaadha. Bara darbes akkuma yaadatamu badhaasa Noobeelii injifachuu isaatiin wajjin wal qabe taateewwan inni biyyoota Afrikaa adda addaa keessatti hojjetu yookiin immoo deeggarsi inni biyyoota Afrikaa keessatti hojjetaa jiru baay'ee tokko jajjabeessaa akka ta'edha kan gabaafamaatti jiru. Waraanni kaaba biyya keenyaa keessatti gaggeeffamaa jiru wajjin wal qabatee naannoo Affaaritti as darbuudhaanis naannoo Amaaraa keessas darbuudhaan rakkoo guddaa yookiin immoo rakkoo baay'ee qabatee kan inni dhufaa jiru. Kanaaf immoo sagantaan nyaataa kun amma uummata naannoo saniitiif dhaqqabaa akka jiru gabaafamaa kan jechuudha. Akkuma tikaas lolli kaaba biyya keenya keessatti uumame kun waggaa tokko fixee amma gara waggaa lammaffaatti kan eegalee jiru. As keessatti gaa taateewwan gurguddoodha biyyi keenya kan isheen keessummeessaa dhufte as keessatti gaa lammiilee hedduun qe'ee isaanii irraatii akka isaan buqqa'anii bakkeewwan biraa deemanii kanneen kaan immoo bakka iddoo adda addaatti deeggarsa namoomaa ofii isaaniif namoonni jiraachaa turan ofii isaaniif jiranillee irraa dhabanii harka namaa eeggachuu hojjetanii jiraachuu kan malan illee deeggarsa namoomaa nama biraarraa kan eeggatan gareen kan uumaman akkuma jiru kanneen immoo kana darbanii lubbuu isaaniillee aarsaa ta'anii jiran akka jiranidha odeeffannoon yeroo adda addaa ibsuu kan mul'isu. Keessattuu egaa dhimmi dhaabbata nyaata addunyaa kun yeroo adda addaa kan kaasu deeggarsi namoomaa akkuma waliigalaatti naannoo kaabaa keessatti kan xiyyeeffatee jirudha. Garuu akka waliigalaatti kan ilaallu yoo ta'e naannoo Amaaraa keessallee namoonni qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqa'an akka jiran naannoo Affaarillee rakkoon kun akka jiru kan yeroo baay'ee kan kaafaman miti malee naannoo Oromiyaa keessallee bakkeewwan hedduu keessatti deeggarsi namoomaa kan isaan barbaachisu akka jiru garuu dhaabbileen mirga namoomaa deeggarsa biyya keessa galchan kun irra caalaa isaanii deeggarsa namoomaa kana naannoo kaabaa irratti waan xiyyeeffatanii dhiyeessaa jiran fakkaata. Ammallee naannoon konkolaattota 79 gara sana galuu isaaniiti fuula Tiwiitarii isaanii irratti kan isaan barreessanii jiranii. Egaa kun gara fuulduraatti akkamittiin bakkeewwan hunda lafa dhalli namaa kan ta'e namni kamillee jiraachuudhaa fi nyaachuu uffachuutu irra jira. Bakkeewwan hedduu keessatti immoo rakkoon kun yeroo inni mul'atu kan jirudha. Garuu deeggarsi namoomaa galaa jiru kun ammallee naannoo kaabaa irratti waan xiyyeeffatee fi loogii kan fakkaatu waan of keessaa qabu natti fakkaata. Akkuma ati jalqaba irraati tuquuf yaalti jechuudha. Rakkoon kun keessumaayyuu gama kaaba biyyattiitti waraana wajjin wal qabate deeggarsi haa gaafatamuyyuu malee Oromiyaa keessatti jechuudha. Kutaalee baay'ee keessatti deeggarsi kan barbaadan lammiileen baay'een ni jira. Kun fakkeenyaaf gama uumamaatiin fi gama namtolcheetiin kan gaggeeffamaa jiru kan gama kaaba biyyaa jiru Oromiyaa keessatti kutaalee baay'ee keessatti kan inni gaggeeffamaa jiru rakkinni roobaa wajjin wal qabateeti kan bal'inaan inni gaggeeffamaa jiru jechuudha. Rakkoon kun kan mudate kanaa wajjin wal qabatee jechuudha. Keessumayyuu gama Booranaa fudhattee gama Baalee fi Godina Gujii adda addaa Harargee keessa yoo fudhatte hongeen dheerate kun sababa hongeen dheerateef lammiileen baay'een isaanii deeggarsa hatattamaa akka barbaadan yeroo garaagaraatti gabaasaati turreetiin nuti jiru jechuudha. Gabaasaaleen baay'eenis baati kan isaan jiranii uummanni naannoo san keessa jiran deeggarsa barbaadu mootummaanis qaamoleen dhimma
kana ilaalatu hundinuu jechuudha hawaasa hundumaa waan ilaalatuuf deeggarsa taasisuun barbaachisaa akka ta'etti yeroo garaagaraatti kaasaatti kan hin ture akka dhaabbileen sagantaa nyaataa addunyaa kanaaf akkasumas dhaabbilee intarnaashinaali hedduun isaanii wal faana naannoo kana keessatti fakkeenyaaf amma gabaasa har'a bahe keessatti yoo ilaalte naannoo Affaar keessatti jechuudha namootni deeggarsa barbaadan baay'ee akka ta'aa jiran yookiin immoo sababa waraana kanaatiin wal qabatee lammiileen baay'een isaanii fakkeenyaaf namootni miiliyoona 9.1tti dhiyaatan deeggarsa akka barbaadudha kaaba biyyattii qofa keessatti yoo ilaalte jechuudha miiliyoona 9.1 jechuun baay'ee olaanaadha akkasumas naannoo Affaar keessatti qofa daa'imman umurii isaanii waggaa 5 gadi ta'e dhibbeentaa 30 yookiin parsantaa 30 caalan ammoo hanqina nyaataa madaalawaatiif saaxilamaa akka jiran sagantaa nyaataa kun gabaaseeti kan inni jiru kan hundumaa yoo fudhatte rakkoon baay'een akka jiru kiraawudiin rakkoon guddaan akka jirutti kan nuti hubannu jechuudha. Kanaafuu akkuma tikaasti amma taateen kun akkuma tikaaftee iddoo lamatti kaasnee ilaaluu dandeenya qorannoo gama kanaan geggeessine kan of harkaa dhabne illee yoo ta'e maaliif balaa namtochiif balaa uumamaan kan uumamanii keessattuu egaa amma akkuma tikaastee naannoo Booranaa keessa hanqina roobaan wal qabatee rakkoo guddaan akka ture keessattuu naannoon tun horsiifatee bulaadha looniiwwan hedduun akka dhumaa turanii gara jalqabaa irrallee mootummaan callifamanii darbaa akka turanii booddee keessa uummati waliif duuluudhaaf waliif dirmatee hanga ta'e koreen adda addaa bakkeewwan adda addaatti hundaa'ee nyaataanillee kan horiillee kan namaallee gara sanatti mootummaa illee dirmatee deeggarsa taasisaa jira ammallee wantoonni sun gahaa akka hin taane ammallee rakkoon sun hundeedhaan kan hin furamne akka ta'e kan jirudha gama biraatiin immoo balaa namtolchee kan jennu immoo amma fakkiyaaf naannoo Affaar naannoo Amaaraa keessa naannoo Tigraay keessa kan jiran dhimma wal dhabdee daangaa waraanaan kan eegalame kun uummata baay'ee gatii kaffalchiisaa kan jiru ammallee gabaasni haalli hawaasi keessa jiru nyaata madaalawaa namni guyyaadhaa guyyaatti darbuudhaaf waan ta'e nyaachuudha kan irraa eegamu daa'immaniif haadholiin rakkoo guddaaf saaxilamuu boru keessattuu namoonni umuriidhaan raaganii egaa jarreen kun ammallee otoo akkaataa barbaadamuun haalli tasgabbaa'ee naannoo kana keessatti qorannoon geggeeffame beelli amma naannoo miiliyoona 9.1 ol jennu kun kana ol caalu akka malu isaan kun iyyuu akkamittiin daataa kun akkamitti akka funaanaman ammam qabatamaadha kan jedhamullee kan si shakkisu ta'a kana ol ta'uu waan maluu fi haalli akka waliigalaatti biyyi keessa jirtu mul'atee waan jiruuf dhimmooti kun egaa as keessatti amma dhaabbileen biyya keessaa hanga ta'e waliif dirmachuu waliif duuluun akka jirutti ta'e deeggartoonni alaa galan kun bakkeewwan rakkoon keessa jiru kun rakkoon uumamaaf rakkoon namtolchee jiru kun giddugaleessa godhatanii miti yeroo baay'ee qeeqni iddoo adda addaa irratti kan irratti ka'u fakkeenyaaf dhaabbanni nyaataa addunyaa kun deeggartoonni galu baay'een isaa gara kaabaatti waan xiyyeeffate loogii qaba waan jedhu yeroo adda addaa qeeqama. Amma akkuma kaase dhaabbanni maybe dhaabbanni hojjetu sun akkaataa yookiin immoo adeemsa mataa isaa yookiin adeemsa hojii mataa isaati kan barbaadu garuu ammoo boolli ta'eeti kan inni mul'atu dhimma waraanaatti wajjin kan inni wal qabateedha kun ol guddateeti kan waan mul'atuuf jechuudha kanumaaf deeggarsi kun naannoo sanatti inni baay'ate inni kan baay'inaan dubbachuu dandeenyu yeroo darbe naannoowwan gara Harargee keessatti deeggarsaaf akka socho'aa ture gabaafamaatti kan inni ture walumaa galatti akkuma biyyaattotaati gaagama hamma ala amma jiru kana keessatti deeggarsi lammiilee baay'eedha akka barbaachisuudha dhaabbilee intarnaashinaali kan gabaasanii gabaasa keenya kana keessatti jechuudha konkolaattota ta'ee dhaabbileen garaagaraa deeggarsa naannoo sanatti dhiyeessaatii jiran waan gaarii akka ta'etan kan gabaafamaatti jiru kun akkuma jalqabarraa kaastee maybe loogiin jiraatus yookiin ammoo amma lammiileen biyya kana guutumaan guutuutti kan gabaas kan kibbaas deeggarsa kan inni barbaadudha deeggarsi inni barbaadus ammoo akkaataa barbaachisaa ta'een fakkeenyaaf mootummaa naannootiin itti fudhateetti naannoo Oromiyaa keessattis deeggarsa kana taasisuudhaaf qaamni sodaa balaa hooggansa naannoo irratti jiru tattaaffii garaagaraa godhaa akka jiru yeroo garaagaraatti ibsamaati kan inni ture jechuudha akkasumas gama fakkeenyaaf hawaasnis chaalenjiiwwan adda addaatiin jechuudha deeggarsa akka godhaatiif ture gama Booranaatii fi Baalee keessatti kunis kan itti fufu akka itti fufuudha dhaabbileen adda addaas fakkeenyaaf dhaabbileen mootummaadha kanneen mootummaa keessa jiranillee deeggarsa garaagaraa yeroo godhaa turan argineeti kan nuti jiru jechuudha walumaa galatti lammiilee dhaqqabuu qaba deeggarsi amma hawaasni taasisaa jiru kun deeggarsi dhaabbileen adda addaa taasisaa jiran kun kan kaabas jiru kan biyya kibbas jiru guutumaan guutuutti lammiilee isaa dhaqqabuun barbaachisaa akka ta'edha kan hubachuutiin barbaachisu asumaan nun kan dhaabnu akka nama tokkootti yeroo rakkinaa ilmoon namaa waliif dhaabachuu kan of harkaa qabu lammiilee kanneeniif dirmatee gama danda'ameen hawaasa bira wal bira dhaabatee yeroo rakkinaa kana waliif dirmachuu qaba jennee asumarratti dhimma kana goolamne gara dhimma biroo odeeffannoo biyya keessaatti wayita dabarru dhimma sababa bu'aa naannoo waraana kaabaatti geggeeffame wal qabatee dhimmoota jiran keessattuu biyyi tokko yoo hin baranne yoo humna baratu ijoollee baratu lammii baratu hin qabaanne egereen biyya gaaffii keessa akka inni galu wal naman gaafachiisu. Asirratti sababa waraana kaabaatiin naannoo barattoonni miliyoona 1.2 olii akka isaan barnoota isaanii irraati adda citanii jiran ministeerri barnootaa ganama kana fuula peejii isaa irratti baaseeti kan jiru ministeerri barnootaa Dr. Saamu'eel Kifilee
sababa lola kanaatiin barattoonni hangi kun barattoonni miliyoona tokko tuqaa lama hojii isaanii irraa hojii barnootaa irraa akka isaan adda ta'anidha kan isaan kaasanii ji'a tokko dura ragaa sassaabameen kutaa tokko hanga kutaa 12tti kan barsiisan dareen naannoo 1,600 olii akka isaan miidhaan irra qaqqabeedha. Miidhaa qaqqabuu qofa osoo hin taane naannoo 300 irra immoo guutummaa guutuutti kan barbadaa'anii hojii ala ta'an akka isaan kaasanidha. Fuula ganama kana peejii isaan irratti barreessaniini. Inni biroon yuunivarsiitiiwwan 4 naannoo Tigraay keessatti argamanii waldaa yuunivarsiitii dabalatee jechuudha. Isaan kun illee guutummaa guutuutti hojii baruuf barsiisuu kan dhaabanii addaan cite ta'uu isaati kan isaan ibsanii. Kanaanis wal qabatee barattootaa fi barsiisonni yuunivarsiitiiwwan kana keessa kanneen baratanis kanneen barsiisan egaa yuunivarsiitii tokko keessatti higher education tokko hojjetoota hagamii hojjetaa deeggarsaa barsiisaa qofa otoo hin taane hagama of harkatti qabatee jira kan jedhu tilmaamuun nama rakkisu. Isaan kanaaf illee ramaddiin barnootaa gara bakkeewwan birootti kennamee akka jirudha. Guutummaa guutuutti naannoo kaabaa keessatti manneetiin barnootaa 300 guutummaa guutuutti yeroo tajaajila ala ta'anii barbadaa'anii naannoon 1,600 olirra miidhaan qaqqabeera. Barattoonni iddoo egeree ta'anii sirreessanii dhaloota qaruudhaaf itti xiyyeeffatanii ofiillee satilli ta'anii waa hojjechuuf jedhan irraati otoo hin beekamin bakka birootti ramaddiin geggeeffamee fi kan jiru ta'uu isaadha kan isaan kaasan jechuudha. Walumaa galatti lolli naannoo kaabaatti geggeeffame kun biyya kana keessatti rakkoo agamii egeree dhalootaa irratti uume akka biyyaatti Itoophiyaan maal dhabde bu'aa maalii buuse wanti jedhu kun egaa gara fuulduraatti qorannoo bal'aan geggeeffamuu mala. Amma kun gama barnootaa qofaadhaan baatii tokko dura kan qoratamee ragaasheedha kan isaan dhiyeessanii. Biyyi kun ammas chaalenjiiwwan akkasii keessa kan isheen jirtu ammas wanti kun waan dhaabbatee miti itti fufeeti kan hin jiru. Waraannis adeemaati kan hin jiru. Maybe akkuma xumurraa kaastee kun manneen barnootaas dabalatee dhaabbileen barnoota gurguddaa sadarkaa kanarra gaheeti kan hin jiru jechuudha. Kun hundinuu walitti dhufee biyya kanaaf dhiibbaa guddaa irratti biyya kana keessatti kan geessu tokko gama dinagdeetiin hawaasummaatiin yoo itti kallattii adda addaatiin hawaasni naannoo kana jiru miidhamuun isaa kanuma beekamudha. Dhimma kana wajjin wal qabsiisee jechuudha. Ministeerri deetaan tajaajila kominikeeshiniis adde Salaamaawit Kaasaas ibsa kennaniiti kan isaan turan yeroo darbe. Isaanis yaaduma atamba kaasti keessa manneen barnootaan baay'een isaanii naannoo Affaaris ta'e naannoo Amaaraa keessatti guutumaan guutuutti keessumayyuu iddoowwan TPLF faate to'atanitti jedhamanitti barbadaa'uu akkasumas yeroo darbe immoo naannoo Affaar keessatti wantoonni akkasii kun mudachuun isaanii gabaafamaatti kan ture. Walumaa galatti rakkoon kun akkuma jirutti ammas itti fufeeti kan jiru gara furmaataatti deemuun barbaachisaa akka ta'edha. Akkasumas qorannoon geggeeffame maybe rakkoon kun hammam biyya kanarratti impaaktii geessee yookiin ammoo dinagdee biyya kanarratti maal akka fide gabaasni dhaabbileen gurguddaan jiran fakkeenyaaf kanneen akka International Monetary Fund yookiin ammoo dhaabbanni maallaqaa addunyaadhaan yeroo garaagaraatti gabaasa baaseeti kan ture. Dinagdeen biyya kana akka sadarkaa jedhame saniin guddataa hin jirre akkasumas rakkoo baay'ee keessa rakkoo keessa akka jirullee yeroo garaagaraatti gabaafamaati kan inni ture jechuudha. Walumaa galatti kanaan jennee gama qabxii keenya. Too kanaan xumuriin gama birootiin dhimmoota naannoo humnoonni kaabaa qabatan jedhame kanaan wal qabatee Dr. Saamu'eel kan isaan kaasanii rakkoo uumame kana iddootti deebisuudhaaf ammallee qaamni hundi keessaa bahee irratti yoo hin hojjetu ta'ee rakkoo ta'uu akka inni malu egaa dhimma barnootaan kan wal qabatu wal nama gaafachiisu egeree dhalootaa qaruu irratti bu'aa mamii qaba miidhaa mamii immoo geessisuu mala keessattuu ergi COVID akka addunyaatti biyya keenya seenee gama baruuf barsiisuutiin barattoota irratti chaalenjiiwwan ga'anii keessattuu amma fakkeenyaaf barattoonni kutaa 12 fudhatan kan bara darbe fudhachuu malan bara kana torbee lama dura kan isaan fudhatanii yeroo yuunivarsiitii galuu qabanitti gara barnootaatti kan isaan kutaa 12 qormaata seensaa fudhachaa jiranii wantooti kun wal jalaa siquun addunyaa kana dhalli namaa taraadha kan jiraatu yeroo tokko naafat jiraanne bornama biraa jiraata. Kan hundumaa amma nuti akkasitti bal'ina haalaa yaadnu manne malee kan hundumaa akka sirratuuf nageenyi murteessaadha. Nageenyi yoo hin jiraanne tasgabbiin yoo hin jiraanne jireenyi nuti amma itti fufnu kun yookiin ammoo fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee ta'uu danda'a magaalota garaagaraa ta'uu danda'a malee hawaasni naannoo Wallaggaa keessa jiru rakkoo maalii keessa akka jiru hawaasni naannoo biraa keessa jiru rakkoo maalii akka keessa jiru hundi isaatu wal qabatee waan jirudha. Kun rakkoo cimaadha. Garuu ammoo jalqaba irratti nageenyi yoo hin jiraanne nageenyi biyya tokko yoo hin jiraanne ta'e biyyi sun guutumaan guututti wantoota amma nu kaasaa jiru kanaan caalatti rakkoo biraa hedduuf saaxilamuu kan dandeessu hawaasni hundinuu nageenya biyya kanaaf akka dhufu gahee isaa baachuutu qaba. Furmaan rakkoo hawaasa biyya kana guddaan nageenya waan ta'eef nageenya kana biyya kana deebsisuudhaan tasgabbii fi jireenya qulqulluu itti deebi'ee jedhee wantoonni kun hundinuu sirraa'uu kan danda'u qabeenyi kun barbadaa'ee
manneen barnootaa kun caccabee haa jennuuti malee barattoonni daganaa barnoota dhabane haa jennuuti malee lammiilee meeqa isaanii kan lubbuu isaanii yeroo kana dhabaa jiran jiru. Lubbuu isaanii kan wareegaa jiran jiru. Tokko kallattiinis ta'e alkallattiidhaan wantoonni baay'ee waan jiraniif dhimmoota kana bal'inaan osoo haasa'u baanne. Lammiitu gatiitti kaffalaa haa ta'u eegama biraatiin maal kan itti dabalu asirratti xumuruudhaa fi baatii onkoloolessaa keessa qofa naannoo humna ibsaa elektiriikii Itoophiyaa kan isaan baasanii naannoo birrii miliyoona 1.4 oliiti. Bakkeewwan humni kaabaa qabatan keessatti rakkoon humna ibsaarra ga'e kan jedhu kan isaanillee baasanii jiranii. Egaa walumaa gala wantootni dhala namaaf meeshaalee barbaachisan irratti gama barnootaas gama ibsaadhaan rakkoowwan kaan egaa waan baay'eedha dhaabbileen gama isaaniitiin akka biyyaatti jiran qorannoo qorataniini kan isaan kaasan humni ibsaallee gama isaatiin rakkoo hanga kanadha kan irra qaqqabe kan jedhu eeruu kaasee jira kana caalaa odeeffannoo kana keessaa baanee gara odeeffannoo keenya birootti wayita dabarru. Gama Afrikaatti kan nuti deemnu Afrikaa kibbaa kan nuti argannu jechuudha. Afrikaa kibbaa akkuma beekamu yeroo dhiyoo as yookiin torbee darbii kana keessatti COVID-19 haaraa Omicron jedhamu mul'achuu wajjin wal qabate jechuudha. Biyya isaanii irratti qoqqobbiin garaagaraa darbamaa jira. Keessumaa daandiin xiyyaaraa isaanii namni Afrikaa kibbaa irraa ka'e tokko gara biyyoota baay'ee akka hin deemne qoqqobbiin kaa'amaati kan inni jiru jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatee pirezidaantiin biyyattiidha Cyril Ramaphosa jechuudha. Dhimmoota kana wajjin ala bahaniitu waan hedduudha kan isaan haasa'anii san gabaabsinii daawwattoota keenya biraan kan nuti geenyu ta'a jechuudha. Akkuma tikaas egaa gosni COVID kun haaraa Afrikaa kibbaa keessatti argame kan jedhu torbee tokko lama dura kan isaan kaasanii kun immoo biyyoota Afrikaa kibbaa keessatti mufii kaaseera. Aangawoonni biyyattiillee qeeqootti kaaniiru. Aangawoonni gama fayyaatiin gama siyaasaatiin biyyattii keessa jiranii dhimmoonni kun dhimmoota Afrikaa kibbaa irratti xiyyeeffateedha malee dhibeen kun bakkeewwan biroo keessatti argameera. Wantooti kun loogii fakkaata waan jedhu qeeqawwan adda addaati kan kaasaa jiran jechuudha. Gosti vaayirasii kun haaraan gosa baay'ee yaaddessaa fi haalaan ulfaata akka ta'edha. Ibsa isaanii kana keessaa illee kan kaasan garuu biyyootni Afrikaa kibbaa dhimmoota kanaanii sochiin uggura xiyyaaraas ta'e sochiin lammiilee ishee bakkeewwan biroo gara biyya isheetii gara biraatti deemurra kaa'ame kun loogii qabaa kan jedhu baay'ee saaranii jiranii loogii qofaa iyyuu sun taane baay'ee aarii jira kan isaan jedhanii fakkeenyaaf biyyoota akka United Kingdom yookiin immoo England, Israel dabalatee biyyoota Jarman faati, Australiyaan faati jechuudha. Biyyoonni xiyyaarree Afrikaa kibbaa irraa ka'ee gama biyya kootti akka hin seenne jedhuudhaan baasanidha. Jaapanis amma akka baastee jirtudha. Gabaasa Aljeeziraa kan akeeku walumaa galatti yoo ilaalte amma kun fakkeenyaaf vaayirasiin kun yookiin immoo vaayirasiin Omicron jedhamu kun COVID yookiin COVIDin dura fakkeenyaaf isa Chaayinaa magaalaa Wuhan irratti mul'ateeti ala COVIDii baay'ee tokko ija jabeessaa akka ta'e yookiin immoo kan lafaa nama fuudhu akka ta'edha kan inni bamu. Baay'ee tokko akka tatamsa'u yookiin immoo haaluma salphaa keessatti torbee muraasa keessatti namoota baay'ee gara namoota baay'eetti darbuu akka danda'u Profeesaroonni yuunivarsiitii garaagaraa ibsaati kan isaan turan jechuudha. Seeliin inni yookiin immoo seeliin inni ittiin darbu yookiin immoo haalli inni ittiin darbu akka isa kaawwanii caalaa baay'ee cimaa akka ta'edha kan isaan kaasan. Kana doktoroonni baay'inaan ibsuuti kan isaan danda'anii garuu ammoo akka odeeffannoo qabnutti yoo ta'e dhimma COVIDiin ammaa kun jechuudha seeliin isaa jijjiiramu yookiin immoo fakkeenyaaf daddafee nama tokko irratti laaboraatoorii ho'istee qorichi jira fakkeenyaaf AstraZeneca ta'ee Johnson yookiin qorichoonni baay'een isaanii kan kennaman sun jalaan miliquudhaan gama biraatti akka tatamsa'u qorichoonni kanaafillee dhiibbaa irratti geessaa akka jirudha kan gabaafame. Kanumaaf wajjin wal qabatee fakkeenyaaf United Kingdom faati xiyyaara ishee gama kana dhuftu akka hafu kaasuun pirezidaantiin biyyattiidha tarkaanfii kana balaaleffataniiti kan isaan jiran jechuudha. Pirezidaantiin Afrikaa kibbaa dhaabbanni fayyaa addunyaadha ammoo tarkaanfiin balaa bu'uureffamee fi saayinsawaa ta'uu qabaadha kan inni jedhe. Saayinsawaa ta'uu qabaa akkasumas bu'uura isaa beekamuuti qaba kan inni jedhe. Pirezidaantiin biyyattii ammoo saayinsawaas ta'ee akka hin taane yookiin ammoo saayinsawaan alaa akka ta'edha kan kaasanii dhimma saayinsawaatiin alaadha kan isaan jedhanii. Loogiin raawwatamuu vaayirasiin kun guutumaan guututti saayinsawaadhaan miti yookiin immoo bifa saayinsawaatiin osoo ta'eeti fakkeenyaaf Chaayinaa keessatti yeroo mul'ateeyyuu Chaayinaan biyyoota hundumaaf jalqaba bu'uura kan raabsite Chaayinaadha. Erga isiin raabsitee booda biyyoonni kuuwwan Chaayinaa irraa daddafaniiti kan isaan banatanii kun ammoo Afrikaa kibbaa waan ta'eef dinagdee keenya laaffisuudhaaf daddafanii qoqqobbii kaanii kan ammoo kaasuu qabanidha kan isaan jedhan jechuudha. Isaan miira keessa kaanii akkuma miiraan kaasan dhimma kana kan yaadattu ta'e vaayirasiin haaraan inni duraa kun yeroo akka addunyaatti mul'ate pirezidaantii Donald Trump wal qabatee vaayirasiin kun kan Chaayinaati jechuu isaan jedhan Chaayinaa gidduutti diaaloogiin gidduu isaanii ture dhimmooti dubbii wal dhabaa ture amma immoo dhimmi kan Afrikaa kibbaa kun ajandaa ta'ee jira. Isaan illee akka sababaatti kan kaasanii vaayirasii haaraan kunis UK, Jarmanii fi Awustiraaliyaa fi Israa'el dabalatee amman kana biyyoota biroo irratti illee argamaa waan jiruu fi dhimmi Afrikaa kibbaa irratti kaa'ame loogii of keessaa qaba kan jedhuuni lammiiwwan isaanii muummee ministeera biyyattii irraa kaasee dinagdee keenya laaffisuudhaaf kan itti deemaa jiran waan jedhu
godhu kan isaan fakkaatanii qabxii keenya isaa xumuraatti kan nuti dabalu jechuudha. Sa'aatii keenyas deemaa waan jiruuf dhimma xumuraa wajjin wal qabsiisee Boeing 737 Max yoo jennee lammiilee biyya keenya kan nuti yaadannu jechuudha. Yeroo darbe akkuma yaadatamu lammiilee 157 balaa kanaan yeroo isaan lubbuu dhaban beekamaadha jechuudha. Daandii qilleensa Itoophiyaa kan mudate akkasumas Indoneeshiyaa keessattis taateen kun haphin ta'eeti kan inni ture erga sana eegale Boeing jechuudha. Seenaa keessatti jechuudha xiyyaara geejjibaan sadarkaa olaanaa saganta'iinsi isaa taasifamuudhaas jedhameeti jira. Haa ta'u malee qeeqxoonni tokko tokko ammoo Boeing 737 Maxin ammallee nageenya isaa kan eegame miti jechuudhaan gabaasa garaagaraa baasaati jechuudhaan kan inni himate. Boeing akkuma beekamu daandii xiyyaaraa galii guddaa argamsiisanii keessaa kanneen Ameerikaa maddisiistu keessaa isa guddaa akka ta'edha. Garuu ammoo sodaan nageenyaa keessumaayyuu haalli teekinooloojii haaromni inni ofitti dabalee jiru teekinooloojiin haaromni isaan irra jiran rakkoo uuma jechuudhaan yeroo garaagaraatti qormaanni garaagaraa mudataati kan inni ture. Yeroo darbeetti ammoo lammiilee Boeing Max Itoophiyaatiin yookiin ammoo Boeing 737 kan Itoophiyaatiin balaan irra ga'eef beenyaas akka kafalu lammiilee wajjin waliigaluu isaa AFP gabaaseeti kan inni ture jechuudha yeroo darbe. Amma ammoo saganta'iinsi isaa keessatti geggeeffamu xiyyeeffannoo guddaa akka laaluu fi qeeqxoonni baay'een isarratti ba'ataa akka jiran gabaafamaa jira jechuudha. Akkuma tikaaste xiyyaarri kun yeroo darbe bakkeewwan adda addaatti komiin irratti ka'ee balaliirraa dhorkamee dhimmoota isaa qorannoon taasifamuu akka qabu yeroo adda addaa ture. Sanaan illee wal qabatee dhaabbanni Boeing kun kanneen xiyyaara kanaan rakkoon irra ga'eef kaasaa yookiin kaffaltii akka raawwatu illee irratti kan walii galee turedha. Ammallee xiyyaara kanarraa lammiileen biyyoonni baay'een amantaa dhabaa akka irraa jirani. Isaan garuu akka shakkiitti kan isaan kaasanii yeroo tokko tokko rakkoo paayileetota kanneen balaliisan sanaan illee uumamuu waan malu rakkoo teeknikaa ogummaa ga'umsa ogummaan illee wal qabatu malee xiyyaarri Boeing 737 Max jedhamu kuni qorannoo haaraadhaan qoratamee bifa haaraatiin ciminni isaa kan amansiisaa ta'e akka ta'edha abbootiin qabeenyaa dhaabbata kanaa kan isaan kaasaa jiranii. Garuu ammallee dhimmootni Boeing 737 Max kun miidiyaalee addunyaa tokko tokko irratti rakkoonni geessisuu mala jedhu sodaan akka jiruu fi qeeqamaa kan jiru ta'uu isaati. Ta'us jechuudha akkuma tamarraati kaastee keessumayyuu rakkoowwan gama Boeingitiin ka'an kun rakkoowwan garaagaraati kan isaan wajjin wal qabatanii tokko akkuma kaastee maybe ga'umsa dhabuu yookiin ammoo itti fayyadama teekinooloojii haaraa inni appilaayi irratti godheetiin ta'uuti mala kan jedhanis ni jiru. Kanas ta'etan san garuu xiyyaara Boeing 737 Max kanarratti jechuudha erga hojiitti deebi'ee booda ammoo gabaasaawwan 180 ol isarratti dhiyaataniiti kan isaan jiran. Kun baay'ee bal'aadha. Gabaasaawwan 180 kun rakkoowwan kun hundinuu gara caaluu ammoo yeroo lafarra jiran irratti taateewwan mudatan jechuudha. Yeroo isaan lafarra jiran taateewwan mudatan akkasumas yeroo balaliirra jiran akkasumas yeroo petrooliyamii fayyadaman gaazii yookiin itti fayyadaman jechuudha. Rakkoowwan mudatan akka ta'edha kan isaan kaafaman jechuudha. Paayilootonni xiyyaara kanarra jiran yookiin ammoo itti fayyadama isaanii ga'umsa isaanii baay'ee tokko dabaluun barbaachisaa akka ta'e akkasumas rakkoowwan kanaa wajjin wal qabatan rakkoowwan hedduun isaanii kan jiran tokko rakkoo meebii teekinooloojii asirratti appilaayi ta'an akkuma jalqaba kaaseetti yookiin ammoo itti fayyadama isaanii rakkoowwan lafarratti mudatan kan hundumaayyuu aviyeeshiniin federaala biyyattiidha yookiin aviyeeshiniin Ameerikaadha jechuudha. Baay'inaan Ameerikaa keessatti waan jiruuf rakkoowwan itti mudate kan hundumaayyuu saganta'iinsi irratti geggeeffame gabaatti deebuudhaaf baay'ee tokko qoramaati kan jiru jechuudha. Boeing kaampaaniin walumaa galatti odeeffannoo keenya irratti kaasuun murteessaa kan ta'e odeeffannoo keenya keessatti jechuudha yeroo garaagaraatti kaasaa ture jira. Boeingis ta'ee dhaabbileen gurguddoon addunyaa irra jiran yeroo garaagaraatti gama dhimmoota dinagdeetti fidaniitiin koompitiishinii keessa kan isaan seenan jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo Boeing 737 Maxiin rakkoo wal fakkaataa Itoophiyaa keessatti mudate akkasumas Indoneeshiyaa keessatti mudate yeroo garaagaraatti mudataa ture eeyarlaayinsiin kanneen fi Turkish faati jechuudha. Kanneen biyyoota adda addaa keessa jiran koompitiishinii dinagdeedha kan qara Boeing qabu irraa fudhachuudhaaf yeroon isaan tattaafataa turan kan ifaatti mul'atee jiru jechuudha. Kun gama dinagdeetiin maybe koompitiishinii geggeeffamaa jiru akka ta'e akkasumas gabaasaawwan itti dhiyaatan kan ammoo ofirraa qolatee maal deebisuu danda'a kan jedhu yookiin ammoo Boeingiin akka duraa sanittan magaalota garaagaraa keessatti fakkeenyaaf yeroo darbe magaalaa Seattle irraa gara magaalaa Brusselstti yeroo ni imalu yeroo gabaabaa keessatti of duuba akka deebi'udha kan inni taasifame. Rakkoowwan kun hundinuu irratti dhiyaachuudhaan Boeing gabaa addunyaa qabatee jiru keessaas dinagdeen isaas kiraash ta'uu yookiin ammoo gadi bu'aatu dhufaati kan inni jiru akkasumas dhageettiin inni addunyaa irratti qabu yookiin ammoo dhageettiin kaampaaniin kun dhaabbilee gurguddoo kaawwaniin wajjin dorgomuuf qabu gadi bu'aa akka jirudha yeroo garaagaraatti kan gabaafamaa ture. Akkuma tikaaste rakkoowwan amma 180 qoratamii akka komiitti irratti dhiyaatan kana wal qabatee isaan kana deebisuu fi xiyyaarri kun egaa yeroo ammaa kana
kanneen keessa hangi tokko sababii rakkoo ta'uu mala waan jedhuu fi rakkoo elektirikaa wal qabachuu mala waan jedhuu fi torbanoota hedduudhaaf akka tajaajila hin kennin turedha kan inni himamu. Amma garuu dhimmooti kun qoratamanii dhaabbati kaampaanii kanaallee akkamittiin maqaa xiyyaarri kana akkuma addunyaatti ga'umsaan waan wal qabatu waan ta'eef wantooti kun qeeqaman kana fure toora hojiitti deebi'uu mala kan jedhu irratti hojjechaa kan jiran ta'uu isaati. Egaa akkuma jalqaba irratti kaasnee xiyyaarri kun lammiilee Itoophiyaa naannoo namoota 157 ta'an illee kanneen balaa kana lubbuu isaa dabalata. Lammiilee Itoophiyaa dabalatee lammiilee Keeniyaas keessatti kan isaan argaman Boeing kan Itoophiyaa haa ta'u malee lammiileen gosoota baay'eedha kan yeroo sana rakkoon irratti mudate oduun hagaa immoo achi booda lammiilee san deebisuu haa baatan iyyuu malee deeggarsi lammiilee saniif ta'u beenyaan kafalamuutti danda'u wajjin waliigaluu Boeing lammiilee yookiin maatii sanii wajjin waliigaluu gabaasa asiin dura qabatee ba'ee keessatti akeeketti kan inni ture jechuudha. Kana kan maal jennee odeeffannoo keenyaa xumuru. Sababa yeroodhaafis yeroon keenya deemee waan jiruuf odeeffannoo keenya asumarratti goolamnee qophiilee keenya birootti osoo darbinee gaarii natti fakkaata. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan gammaatti daawwataa jirtan kun TV F5 irraa odeeffannoo isin bira gahaa turanidha. Qophiileen keenya itti fufuu yeroo gaarii.